ilmoo ofiitiif barbaachisa. Akka haadhaas ta'e akka abbaas ta'e taa'ee ilmoo isaa guddifata. Ummata musliima barbaachisa. Ofiif jiraachuu isa barbaachisa. Koppiin kee godhaa. Namoota galchuu qabdan warri monitoraa naaf galchan inshallah. Niyyachuu osoo hin taane sa'aatii kanatti ilaal kennuudha. Niyyachuu miti. Niyyachuu isa boruu isa iftaanii isa torban irraa sana miti laa. Sa'aatii kanatti yaalamaa jira miti. Sa'aatii kanatti isa barbaachisa waan godhamuu qabuuf sun. Jalqaba irratti du'aa godhaafi. Lammaffaa irratti immoo waan godhuu qabdanii qabeenya qabdanirraa waan qabdanirraa waqtiin sun waqtii ramadaanati. Obboleessi keenya musliimaa kun egaa rabbiiti eenyuun qaba. Nuti musliimoonni wal qabna. Ka rabbi tobbolaa nu godhe bar. Funyoo laa ilaaha illallaahti walitti dhabne. Nuti kan yaallanne namni biraa dhufee nu yaaluu hin danda'u. Fakkeenna nu malee nama biraan qabu. Kanaaf yaalirra jira. Yaalirra waan jiruuf sa'aatii kanatti isa barbaachisa. Sa'aatii kanatti galuufii qaba. Isa ji'a lamaan irraatii miti. Isa ammaati kan nu barbaachisu. Warroonni kennaa jirtan jazaan keessan jannata haa ta'u. Kabaastan ilaa rabbii isiniif bakka haa buusu. Bakka kanatti baasoo osoo hin taane kaa'achuudha laalisin. Boruu keessaniif kaa'achuudha. Kaa'ataa jirtan. Akkasii Ustaad Ahmad itti fufaa. Warri monitara qabdan nama ol galchaa. Ahmad Hussein namni jaartii qabu kun dafee maayikiin banatu bari'uun akkuma nyaata afaan godhatu jaartillee naguma akkam jedhaane chiggirna. Numa rakkannee bar. Diiniyaas dubbadhaa. الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جرتو نقوم كمان بي تشيساني جرو نبراتي كان جاكنا في سامين أتي جرتو من يالا جرتا مجد ميرا أوكي وقتي كان أتي جرتا تأتي كان أتي جرتا لكاتي تنجري أبشر ربي شفاء لافس إن شاء الله سيف الله كاسي واندن دي سنين دي غرا بودي دعاي غدافي وري قبدن قبينه كيسن يون قبان دمو ربي شافا يسداتي دعاي غدافي اوكي أقص جرتو ما عند كيسن أحمد حسين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. ليفتي كيسنجرا إيفاما نها متاول تبتي ما تكون جني هو تكون لفتي رمضان جيفتي فونكو نياتي أنا وانت يا مدلين كان قولي لستين تبولي سخي آمين آمين أيه أكاسي إن شاء الله نتورك الليفتي قافة سينا ولدت نما جبتا بر سأقلين كجا نعم في إن شاء الله ما أكاونتي منوفيداتي أكاونتي مفيدا غرغارسي واي غرغارسي ساتي وديبامي ويو moo akkamii warroota akkaawuntii qabanii ollaa kisiiti sume bakka koo buusi ani kana booda wanne dhuun danda'u karaa rakkattaasaa deeman hin qabani kondishinii as keessaa kanan beektu mitiire maayikii qabadhaatti fufsiisa malee ani waa tokko hin beeku milkii akkaawuntii kaa hundi keessanuu xalahaa obboleessi keenya Ahmad illee jira Muhammad Amin illee jira sinitti fufaa insha Allah xalahaa sinitti fufaa shi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kami nagaa jirtani. الحمد لله رب العالمين. Amma akkasuma godhaa wanni kan mana ustaazaa ammatitti haasawamee jira waan ta'eef نعم. wanni fardiin wanni asitti walitti qabamneef wanni guddaan waa'ee seeraa qofa osoo hin taane gargaarsa isaati. Abdiin gaafa hojiirra jiru gaafa wanni kun osoo wanni kun irra hin gahin dura takkaa gargaarsa gaafatee hin beeku nama gargaara malee har'a immoo dirqama isa gargaaruun nama namummaa qabutti musliima qofa osoo hin taane musliima kiristaana osoo hin jenne yahudaa osoo hin jenne nama namummaan itti dhagaamtutti isa gargaaruun dirqama namni namummaa qabu jechuudha. Amma qaxxitaa gara gargaarsaa adeemnu. أي أكاونتي سكرين ركاية دانا من تقصين قدسا. وتجرى. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاسيا. لما أكاونتي نقول نسا سيوجين تيكي كلانيان أكاونتي نسا إسا خانادا. غافا موبايل بانكينج جرات أوكي جتان أبدي رقاسا دي سنينوف. كما تكرر خالالا كما تكفرتمي أفور جارين دمو كما تكبرفهم من بيتشا برفمي أفرتمي أفور الراخا كما تكوفيت تقول التاني أفرتمي أفور الراخا مكان جرو كفيدو أبدي رقاسا ها Diinayaas ol baasee jira waan ta'eef ibcinaa kaa isa guddise. guddisee bar Na biraayee neetworkii kiyyarraa hin isaa. maal neetworkii shiggaaramu Nama lama taasise. لما نقول أكيفي Nama guddise. سمية بركة جنياتي. Mara hin mul'atu. akki biraa akka kam godhaniisa akka kanaani akkaataa isaan beeku akka biraa If bira kaa. bari inni na ciraa maal godhadee ni mucaa ayi wallaahi nu bakka guddaan taa'ee bar Hin mul'atu akkasi bar dheerina isiitu mul'anne akkaawuntii. okay wayi mee akka godhasan godhaame namni monitaraa ijoollee Modiitara kiyyanaa deebisi. Guddisi Sumayyaa dura. maashaallah Bakka kana. Bakka akkana dhiise amma. Very good. haalaas Akkana dhiise. hayyee amma eenyurraa eegallaree amiina Amma namni galuu qabu ijoolleen warra gargaarsa kana niyatan niyaa qofa osoo hin taane ammas ammuma niyaani galchu nama maallaqa sana eeggachuu danda'u nama ganaa itti haajamuu fi niyatanii tursiisan. Kaabdii ammoo hatattama waan ammatti barbaadu malaatamaa jira wallaansarra jira. ayyee afachuu balisa kiyyaan dubbatta gisee takka ilaa wannan isinii kaa'u jira namni ammatti guyyaa har'aaf guyyaa boruu iftaanii guyyaa sadi keessatti namni galchuu fi dandeettan qofti gastii ergadhaa namni kuwwan gastiin ergatinaa kuwwan gastiin ergatinaa ashee yeroo walirraa finnu sa'aatiinis deemteerti waan ta'eef jechuudha kun immoo dirqama nuti nurra jiruudha namni ammattis galchuu dandeettan boruttis iftaanittis galchuu dandeettan taanii achitti niyyaa kadheerasitan sanan feenu daruuri ammatti barbaanna waan ta'eef jechuudha akkasidha amiina Allah amma kan jiru kana gallu isaa dura dubbateemi. okay ayyee taatee Ayyee dubbadhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Akkam nagaa jirra jirtu. alhamdulillah rabbil alamin Obboleewwan maashaallah takkaasi online kanarratti illee baay'ee takkaan ol bahee tireen dubbadhuuni garuu har'a akka tasaa tahee osoo nuyi akkana iddoo itti dhufuu jiru isin argee maashaallah biran taruun jedhee kutee wallahi wanti isinirra jirtan baay'ee takkaadhaanii waan nama ajaa'ibsiisu namni namummaa qabu baay'ee takkaan hin dubbadhus garuu online kanarratti ergtuu namaani abdiitti gariin namaadhaa nama gammaduun itti argaa. Allahumma kan jettu kun dhiifamaa wajjin eegota akkasii afaanitti illee qabee
ijoolleen nama hedduutu as jala barreeffachaa takka barreeffachaa jira waan ta'eef yeroonis ichi deemaa jirti gara suuraatti. Daqiiqaa shan bichaadha ustaad daqiiqaa lama yookiin sadii qofaadha hin dheeressu inshaallah. Yeroo nu jalaa kuta waan ta'eef ilaa silaama daddabneetuma gara gargaarsaa yaane boodarra yaada kannachuu ni dandeessa. Amma gara gargaarsaa yoo deemnerra wayya. Ijoolleen osoo nu jalaa hin rafne. Hayyee akkasii bakka anillee bakka boodaa yoo rabbi na deebise ergaati jedha barfadhaa rakkoo takka hin qabu. Narran ilaalinaati nama xiqqisho gara kaaniin barataadha. Anillee qarshii 5,000 daqiiqaa ammaa kana keessatti nin galchaa fi nama barataadha nama Itoophiyaa keessa jiraatuuni akkasii sin ija inshaallah. Hayyee rabbi si haa laaffisu barnoota keetiis siif haa laaffisu rabbiin taqabdu keessa barakaa siif haa ka'u barakadhu. Diina yaasati wanda qabachaa deemu. Hayyee Habiibtii tan jettu. Habiibaa jamaan. Hayyee tokko na eegaa kuwa dabtaraan fudhadhaa. Itti uffaa. Habiibaa. Gizee tokko warri asirraa hanga dhumutti warra jalaa onnaan buusinaa ishee akka tartiibaan nutti tolutti. Maqaan isaa eenyu jedhama mucaa ammaa san maqaa isaa. Nama waliin galchinaa akka piliis. Humma jeetuma jira akka beeti. Maqaa kee jalatti barreessine. Anis gargaarsa obboleessi kiyya Abdii Raggaasaa irratti nan hirmaadha. Qarshii 2,000 Itoophiyaa nan galchama. Habiibaa 2,000 ammumatti gashaala laharraa boru iftaan guyyaa 3 kana keessatti ofirraa fixxa. Warri amma ol seentan guyyaa 3 keessatti nama galchuu dandeettan qofa. Galatoome maamaa kun ishee. Hayyee Habiibaa barakadhu rabbi si biraa jira. Taqabdu keessa barakaa si haa ka'u. Hayyee lamma. Leeman. Hadaraa keessa nama galchina warra asirraa xumurree akka haariyaati. Leeman biran jirtu gamta. Nama biran jirre buusaa. Hayyee ummu eenyu? Ummu Muhsin. Ummu Muhsin. Hayyee nama jirre nu buusaa. Kenna. Warra takka barreeffachuu jiru kana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin muka fayyisu inshallah kun nan gargaara. Masyaallah galatoomna. Kennaa qarshii 10,000 barakadhu rabbi sirraa jaalatu taqabdu keessa barakaa si haa ka'u obboleessa keenya bira dhaabbachuun dirqama. Arrumaan tana isin lallaa'ume jaalala abdii jaalattan ta'a akkasi jala yaatanii goota keenya maarree taraa nama galchaa. Biyyattaniin arra isin lallaga. Hayyee siifu. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itoophiyaa gommaa Kuma torban galchaa kan illee. Itoophiyaa kuma torban galatoome. Siifu kan Itoophiyaa kuma torba qaba. Godaa sagalee inni dubara galta. Galmeessaa jiran hayyee. Tobaan jibbaa muti hayyee Zeenaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah ammumaan galchaa risiitii isinii erga inshaallah ammuma galchaan. Birrii meeqa? Dubbattu waan jette. Risiitii mallaaltan sumayyattiin erga risiitii gara keessaati. Lakkoofsa kiyyaa Amma tokko ol galchuurraa namni iyyate hundi isaatu screenshot godhatee haqatu galche gaarii miti. Dheengeddas akkas galmeessinee homaa wanti dhufe nutti hin jiru maqaadhaaf malee. Amma kan barbaadaa jirru ammad warra niyaa tursiisoo osoo hin taane guyyaa isniinaa kana warra amma galchu dhimma hatattamaati manaa himaa jira yaalarra jira waan ta'eef nyaataan barbaadu yaalaan. Zainaba waan tokko rakkoon qabu ifama. Naam diniyaastu. Hamma fedhii yoo niyattee rabbi siifaa beeku sun rakkoon qabu bara atiin himanne hamma niyattee osoo nutti himte gaarii ture garuu. Qabachaa jira waan. Qabachaa deemna. Naayee 2,200.
kuma lama har'a boruuftan guyyaa sadi keessatti ila asirra baatanii kan kijibne rabbii isin erga baatiin baatii ramadan laafii fi miti zainab laalaasiif miti ijoolluma ergattuuf hin jedhe. amma laal isin hundinuu warri as jala jirtan namni kumaa fi dhibbi takkichaan kuni niyattanii abdiidhaaf guyyaa harkattanitti akka galchitan ni beekna. Shakkii isinirraa hin qabnu. Garuu ammaan tanatti ka barbaannu nama hatattamaan galchuuf mana hakimaa yaalarra jira waan ta'eef nama guyyaa isiniinaa duratti galchee fi maallaqni kun mana hakimaatti akka isa dhaqqabu godhu nama san qofa barbaanne. Malee isin hundi kan niyattanii gaafa harkattanii galchitan ni beekna. Abdii boriin qarshii Itoophiyaa 10,000 qabiif. Ayyee Muktaar. Abeeti. Naafi diinee as warra asirraa dubbifnu qabnaati warra koomantii qabiyyaan laalu jirtaami. Muktaar. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Ayyee Muktaar ishii 500 galchee jira. Baarakallahu fiikum. Wayyaana erguu Lakki rakkoon qabu risiitiin daruurii miti waan nan galchuudha Muktaar kenna galatoome ishee waan nan galchuudha. Ayyee warri mudiitaraa bilisummaa nu galchaa bakka Muktaar. Ayyee galatoome Muktaar asirraa jaalatu. Niyyatan kana ilma baasaa sumee akkas wayii warra koomentii ol baasaatti afaan isaanii irraa dhageenyas bareedaa kan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ay, inshallah nilai qarshii warri Itoophiyaa warri kumashan langeenaa fi rabbiin sallee fi asaatti adeebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkana nurraa gabaabsaa laal maashaallah. Rabbi sirraa jaalatu. Hayyee qashti. Anilleen inshallah kuma diddaa Itoophiyaan hin galchaafi. Maashaallah. Maashaallah. Allahu akbar. Mashtii kuma diidama Itoophiyaa rabbi sirraa jaalatu isiniinuma kana duratti barbaanna. Baruun galgalaa aduu baruutu. Hayyee taate qashtii keenya galatu. Hayyee seena. Seena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oye. Hayyee dubbadhu see guddiin. Inshallah nilai qarshii kuma 15 galchaaf. Allahu akbar seenaa birrii Itoophiyaa qarshii 15,000 barakadhu rabbiin taasifatte keessa barakaa siyaasaawu rabbii waan akkanaa nama keessirraan illee fidire galansa kan rabbiin waa fayyisuu du'aas godhaa fi barakadhu hayyee raama. Wayye tume akkauntii sana argaa illee kuma 20 nan galchaa Sun inshallah. akkauntii isaa diina yaasii ol baasee jira screenshot godhadha akkanumatti. Galatoomatis rabbi hayyee Firdoos. Firdoos dafii dubbadhu Firdoosaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Anillee kuma 10 nan galcha. Hayyee Firdoosaa galatoome. rabbi sirraa jaalatu. Hayyee goota akka bilisummaa lubbuutii yaa goota akka mawtii garadhu. Lubbuutii yaattan isinis argaa keessan. Maqaa tokkos jagaatee waa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani kum shantaman galcha. Allahu akbar tanaafiin barlaal isa buusaa bilisummaa galchaa jee bilisummaan bilisummaa. Hayyee taate. Garuu wanna telefoona na barbaachisa akkaawuntii kanarra telefoona akkaawuntii kana telefoona gaafatanii. Akkam naa goota beektaa silki quxurii abdiidhaa sirra ergina siistema gaafata biyyoota Ameerikaa fi Awurooppaa keessa rakkoon qabu keessa na dubbisi. Telefoona nu gaafatanii. Hayyee telefoona bilbila isaa Sumayyaa gaafatu. Namni tokko faaloo godhaati achirratti na ergaa please. Ani si godheera haayi naan jedhe si ergaa. Akkaawuntii asirraa screenshot godhadhu ishee. Yaa godhadheera already. Maashii hayyee shukran habiibti rabbi sirraa jaalatu. Barakadhu rabbi si haa barakachiisu taafte keessa barakaa. Amiin. Rabbiin nu haa fayyisu isas. Amiin yaa rabbi. Akkana la Dabuusa irraan godhaa waan jiruuf dabuusa. Hayyee hayyee. jaalala abdiidhaaf qabdan goota keenya maarree keenya kayyattaniin arra kana boonsuu qabdan.
Ayyee miti yoo. Garuu adaraa keessan gaafa niyyattan guyyaa sadi qofatti ni kennine ilaala. Har'a boruuf iftaan guyyaa sadeen tana keessatti namni galchuu hin dandeenye ammatti niyyatuna. Booduma antini godha mikinaatuuf yaaliif barbaachisaa madaruurii waan ta'eef yaaliin immoo duuba hin yaalamu isinii galee. Lubbuutiyyaa dubbadhu baati lubbuutiyyaan jedhin tala hajaarti keetii wal lolta dubbadhati lubbuutiyyaa. Ayyee kuma lama Itoophiyaan hangalchaafi. Galatoome maama kiyyaa lubbuutiyyaa jijjiirradhu ishii ijoolleen. Murtii naman diigini yalla bu'i. Ani maqaa lubbuutiyyaa sama kuma namaatti iyyaamu jira waan biraa iyyaamutti hin jiru ati. Ayyee Samiira. Samiira itti fu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Agame kan baga jiraatan baga sa'aatiin ogeessan maashaallah. Anis kuma 5 Itoophiyaan hangalcha inshallah. Maashaallah hayyee galatoome hayyee maama kee rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sirraa jaalatu. Qarshii kuma 5. Hunda keessanuu sabaastaan rabbiin bakka isiniif haa buusu hayyee. Du'aa qalbumatti isinii goona. Bakka takka du'aa isinii goona laa dhumarra Muaz. Muaz. Hayyee saabite. Muaz hin jirtu nuuf buusadha. Ayyee Tano Rahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah ani illee qarshii kuma 5 ni hangalcha. Qarshii kuma 5 barakat rabbi si barakachiisatis. Ayyee intala nooleeti moo. Sabi kita waan jiraanne buusa. Tore. Hayyee awwaala irratti obboleessa keenya Rabbi fayyisee nu haa gammachiisu inshaallah qarshii kuma 5 Itoophiyaan galchaa. Tore qarshii kuma 5 Itoophiyaa barakadhu rabbi sirraa haa jaalatu. Hayyee murata. Murata. Warra nutila warri muditara warra namaka yaame bilbile biran jirre hanga isaan deebi'anii bakka isaanii nama buufannaa gabbu buusa. Obselen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaali jedhamaan inni. Ayyee. Anillee kuma kana mudaa abrii wanta kun hanga shaafanis. Maashaallah. Galatoome akkas. Galatoometis. Laal wantummaan isin galchitan isin nama kana duratti haa ta'u malee kuma takkeettaniin tuffatina kaan kuma 5 kenne borru kuma qabu. Barataa faat galchaara bar jaalalli muslimni waliif qabu akka kana wallaahi barataa kiraa mana baadiyyaadha maatiin kiraa mana magaalaa taa'ee kireeffatu irraa kiraa manaa irraa nu kaffalaa jira laalaa. Akka kana wal jaalata kana muslimni birrii miti lubbuu waliif laannanu erga wal jaalanne. Eenyu ta'etu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awwaashee rabbiin obboleettii kan nuuf fayyisu hayilee birrii kuma 2 Itoophiyaan galchaa inshallah. Birrii kuma 2 barakachiisu maqaa keenya jennee qaban. Tayyiba. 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 Shafe. Syukran. Tayyibat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tayyibaan qarshii meeqatti sumi? Kuma meeqatti Tayyiba? Amiin amiin. Kuma lama. Inshallah rabbiin fayyaa isaatti isaa deebisu anis qarshii kuma 2 Itoophiyaan kennaafi. Maqaan kee yoo? Maqaan kee? Fatihaadha. Fatihaa shaakee gumadha. Inshallah okay. Ayyee. Afiyo. Ayah muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba irratti rabbiin obboleessa keenya fayyisee qalbii teenya mara haa gammachiisu. Amiin. Wallahi maaf rabbiin beeku birrii 500 akkaawuntii irraa qaba akkuma isin argaa irrifadhee birrii 500 isin erga inshaallah waan jiru wal bira jira. Taani rabbiin isin waa fayyisu birrii 500 isin ergeera. Guddatte osoo hin taane inshaallah yaadudha waan. Shukran. Rabbi isaa barakachiisu.
Erga risitti isin ergu ribe. Galata. No. Maqaa himi maqaan keenya. Sadiq. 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 Rabbi warra jannataa keessatti si galmeessu. Thank you. Ayyee milki. Ichirraa gajjal qabna. Milki dubbat. Ma ustaz ana rachitu. Ayyee. Ammaan silaalee osirritti erga banadhee. Wanta keessa jira. Ayyee warri mudiitaraa sooree bakka isii nama nu buusaa wanta faatuma ayyee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kabajamtoota jaalatamtoota rabbi isinirraa haa jaalatu. Obboleessa keenya wallahi akkatti hirmaannan keessan baay'isee hamilee namatti hora. Qalbii teenya tacabxe kana rabbiin isanuu fayyisee qalbii teenya hundaan haa fayyisu. Anillee qarshii 2,000 niyyadhe inshallah 2,000 Itoophiyaa. 2,000 Itoophiyaa maashaallah. Ayyee kana rabbi si haa godhu. Akka takka dhiifama nambara gaantii kana irratti dubbisanii qabda. Nambara keessan na dubbisaa. Warroonni siistema biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa jirtan siistema keessan irratti nambara gaafataa nambara keessan isin ergana dubbisaa. Yoo amma asirratti nama dubbisanii kun lakkoofsa isaa qabatee haa jedhaan waan ta'eef rakkoodha. Lakkoofsa keenyaa kennuu dandeessaa Sumayyaa? Kanuma isaa si ergamaa keessan haa jedhaan jedha akkuma buuteef. Achi illee akkuma san keessan na dubbisa. Hayyee taate akkuma asirraa bu'eedhaan isin deebisa. Abshiroo. Hayyee taateera. Haya, nama niyyatan waliin beeku buusaniitiin nama niyyannu nu galchaa. Ayyee Faatum bakka Faatumaatti nama nu buusa. Simbo. Akka sooretillee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anillee akkuma kan Itoophiyaaf qabeen jira. Gara kuma meeqatte maami? 2,000 Itoophiyaa. 2,000 Itoophiyaa simboo qabee jeniya. Qabaan jiran galmeessan. Eenyurra jira xalahaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Milki inni dogongorte nama dubbatu buuste. Deebisii galchee amma jee. Hamziyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Anillee tiktikii kana keessa isaa gadi bu'een beeku. Walaakin garuu miidhama obboleessa keenya abdii hedduu tokko nutti dhagahame la'innahu nuti islaamni yaadaa miti maama kiyyaam inshaallah yaadaa miti maama jira nuti islaamni qaama tokko waan ta'eef inshaallah amma gaafa rabbiin fayyaa isaatti deebisutti wajjin jirra ani birrii 10,000 Itoophiyaa nan ergaa keessaan akkaawuntii isaatiif naaf ergi. Akkaawuntii asumarraa qabadhu maama kee rabbi sirraa jaalatu. Akkaawuntii asirraa qabadhu. Ila akkaawuntii kanaan alatti risiitii rakkoo miti. Akkaawuntii kanaan alatti akkaawuntii biraa rangalchina. Abdii Raggaasaa jedha 1,457 duwwaa 3,98. Baay'ee risiitii eenyu fan erga? Galchuu malee risiitii rakkoon takka qaba akkaawuntii isaa irra gala malee. Okay, ayyee galatoomaa jazaakumullahu khairan hundi keessan akka irratti hirmaanne obboleessa keenya gargaaru baada rabbiiti galatoomaa. Nutti daddafaa yalla. Otina Hamziyaa buusti milkee mijayyoo baaste san ol galchi qalbiin nu cabde. Ayyee simboollee bakka isii nama nu buusaa Kamaal. Saabitillee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
jalqaba rabbi nu haa fayyisu itti aansuudhaan duraanillee waan nu yedheera mucaan akkaawuntiirraa 500 qofa qabaa jennaan hin bakkaanillee ka namni akkaawuntiirraan gana qabu waan qabu kennaara jedheetti amma 2,000 irra deebi'ee kunoo nan galcha amma. Hayyee Kamaal qarshii 2,000 galatomeetis rabbi sirraa jaalatu. Hayyee Sumayyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anilleen insha Allah min galchaa rabbi nu haa fayyisu abdii. Qarshii 15 Itoophiyaan hin galcha. Hayyee taate mama kee rabbi sirra haa jaalatu galatoom. Kan itti aantu kan maqaan qabne haadha hinna bareedduu haadha ni qaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Allah abdi rabbi nu haa fayyisu Dubaay hin jira yoomana sinene reala 50 Dubaay hin galchaaf inshallah. Qarshii Itoophiyaatiin Itoophiyaatti meeqata? 2,000 fidde. Maqaas nu gaafadha. Maqaa baarakallahu fiik. 2,000 maqaa Ummu Bilaal jedha. Ummu Bilaal. Yaa. Hayyee galatoom. 2,500 ummu isneen inshallah yookaan borittuun galchaaf rakkoon qabu qabu. Inshallah nullee guyyaa sadeen tana keessatti feena. Galatoom Binti eenyuudha? Binti Itoophiyaa. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa duraan dursa buleessa kenna rabbiin haa fayyisu. Inshallah kuma kan ergaa fi birrii kuma kan Itoophiyaa. Maal Birrii kuma kan Itoophiyaa. Maqaan kee Aliyaadha. Aliyaa. Galatooma yaa rabbi sirraa jaalatu. Hayyee kaakee. Hundi keessanuu. Islaamummaan kan jiru. Hayyee kan Aliyaa 10,000. Kuma 10. Hayyee asmaan screenshot godhadha akkaawuntii diimaan barreeffamee asirra jiru kan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله بقيت راتلي بقى ساعتي كان إذا نبوليس كنا ربنا فيها ستامن وادي بيسو أنا إن شاء الله بروح فتان كنا كيستي ريالا إبلا وننقشة كرشي كما سجلي في بفرم وكست أنا اتفقاتي إن شاء الله دي ربي قالت رب بسر Asha gasti buusi milkeeti gash. Santuu gammachuu qarshii 10,000 Itoophiyaa. Santuu. Maqaa eenyu jettee obboleettiin keenya kun? Eenyu isaa kan ammaatu intala maqaan ishee? Islaamummaa jaa maqaa isiin himne. Garee shahaadaa jedha qabadhaa dhiisaa rakkoon qabu laazimii rabbiiti. Ani waan mali jedhee jiru. Kacarraa ta'eetiin argachuutti. Islaamummaa jiitu maqaa. Akkuma maqaan isii wallatee beekamu fayyee. Sumayyaa eenyu jetta? Islaamummaa jiitu maqaa bidinaa. Samiira eenyudha maqaan isheedha? Qarshii 10,000 ol baasa inshaallah. Itti fufaa. Hayyee Bashaash. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee rabbiin obboleessa keenya aafiyaa isaa guutuutti nuuf haa deebisu. Anillee inshallah qarshii 2,000 Itoophiyaa ni ergasi. 2,000 Itoophiyaa sirra haa jaalatu. Inshallah rabbiin nuuf haa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri muditara Hamzii fi Qirtan jettu tana galcha. Hamzii galcha. Ila Asha ati nama buusi nama niyyate. Milki ati nama galchi. Hojii adda addaatti isin kenna. Asha nama niyyate nama baay'ee jira sirraa buusi. Hayyee Hamzii galcha. Binti Itoophiyaa fi Bashaa galcha buusaadha. Nama biraa bakka buusa hayyee seenaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Arree hayyee obboleessa keenya abdii rabbiin fayyaa isaa aafiyaa rabbiin aafiyaa kennuu fi qarshii Itoophiyaa birrii 5,000. Mashallah hayyee. Maqaan Misra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyaan illee baay'ee teeffituun ta'een inshallah obboleessa keenya rabbi nuuf qarshii 1,000. Mashallah Galatoom rabbi sirra haa jaalatu. Xiqqoo ittaniin tuffatina. Waan takka sanumaatu walitti dabalamee bakka guddoo san cufa.
Hayyee galatoomii. Hayyee seenaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ولا رأيت عبدي ربنا في ساحة قوتو بيكي أنت كونا جينا قبو إن شاء الله يو كران سرايد يبو رفتان رابريك مشان توبيانا نرقاف أما تكورم شاوان جرو في برينس كلان جرو أنتير. Hayyee galatoomii. Hayyee abdii. Abdi. Nama hin jirre buusaa. Aisha Tilal nama niyatee maayikii addaan fixanne. Yana dhaabbadhu Samiira. Abdii buusaa. Samiira. Hayyee Hayaat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anillee inshallah obboleessa keenya rabbiin nu fayyisu birrii 5,000 maqaa obboleessa keenya mucaa amma birrii 500 akkaawuntii irraa qaba jedheen beekulleedha maqaa isaatiin ni galcha 5,000 immoo ofii kiyyaan hin galchaani. 10,000 maashaallah galatoomii rabbi sirraa haa jaalatu. Kun olaal xiqqoon qabaa xiqqooti jetana yoon dubbadde nin xiqqaadha jettanii sodaachuun waa meeqa nama dhorkite amma gurbaan 500 qofaan akkaawuntii irraa qabaa sanumaan dabarsa jee dubbate 5,000 fide. Dabarseera yubatu dabarseera. Xiqqoo ittanii sodaatina numa dubbaddaa isin. Hayyee Mustafa. Mustafa jirtu? Nama hin jirre Aashaa dalagaati ati hin dagatin ji'aanan damu. Abu Imran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bayan alaikum macam itu pian anggal insyaallah. Abdullah Rabbi nu faizu. Macam itu Abu galata matis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dinias Abdurre Torbi kasih kuma tokko Ethiopia. Abdurro Ethiopia. Warra jala kana ati khabuma kabadu. Sagale nagam. Ni daga. Faddali. Ikram. في خالد دفم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Sagaleen kiyya nagamu. Ni daga ma Ikram barsi. Ikram. Ikram. Ustaz. Inshallah doai ada murad dan aku dah beri aku makhluk ni. Ambil kira doai bicara sini dah betul betul. Ayye galatoomii birrii kuma kudhan Ikram rabbii waan dhiyaate hunda siif haa ta'u waan kayrii hunda rabbi siif haa ta'u niyaate rabbi siif haa guutu. Hayyee Hikma. Anillee duraan dursee obboleessa keenya rabbiin fayyisee nu gammachiisu birrii 3,000 Itoophiyaa hin galcha. 3,000 Itoophiyaa Hikma galatoomeetis rabbi sirraa baay'ee. Hayyee Bille. Embuute eenyudha ture? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan ishee eenyudha? Al tokko. Hikma. Hikmaatika. Taduraa sanii? Taduraa takuma kudhanii? Wan eenyu Ikram. Hayyee Bille. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Obboleessa keenya rabbi nu haa fayyisu anilleen akkuma amma gadi seeneen sin argee isinitti ol gore birrii 1,000 takka dabarseetiin jiraam. Hayyee Billee qarshii 1,000 takka bisirraa jaalata. Bilaal. Koppiliinki godha ammoo sumaan hee. Taaptaapee fi koppiliinkiin dagatina jarri kaanis hayyee Samiira. Samiira. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah abdis rabbiin nu amaaru birrii Dubaay birrii 200 mananggalchaaf insyaallah bor. Itoophiyaatti meeqa ta'a?
والله كما سقلي وانت ان شاء الله. Kun meeqa jennee qabanna yaa jamaa? Sumayyaa Itoophiyaatti meeqa? كما سقلي وانت Kuma sagal jeetu magabadda. Ayyee bakka tole kuma sagal jedheen gabaa taate. Siyaam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نقال أجرتو؟ الحمد لله. الحمد لله أجر. ما شاء الله آياتكم وتتلاب بليس كين لي ربنا فيسو عن بريك ما شاني توب يعني نقل شافي أما يو أكاونتي سعد الله لا ترقى إن شاء الله برنا في قالوا دندا. أيه قلتهم بريكم ما شاء الله سيام قلتهم تبس الرجالة. أيه خديجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم شاني توب يعني نقل شافي. Kumushan Ethiopia galatom rabbi sirraa jaalatu Khadija teenya. Hayyee la wala quwwata kan jettu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بورتكم أكل عشان إنقل ربها فيسو أبدينوف. ما شاء الله بركة rabbi sirraa jaalatu. Maqaan kee? رحيم. Karima. Eenyu? Karima. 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 Taaka. Meeqa jette? Kuma 15. Kuma 15. Allahu akbar. Shukran. Ayyee. Ayyee Zabiba. Zabiba dubbad siitu isaan dura seene. Warri harkaa waan qabne